এখন নবীরা গিয়েছে যেতে গা আমা আজ গেল ফেললে har'a obboleeyyan keenya kan biyya Saudi Arabia irraa galan simachuuf deemaa jirra. Anaaf egaa bulloo viizii waliin jirra. Maal jetta? Wanni jechuun barbaade duraan dursa hordoftoonni obsaa teeknu akkam nagaa fayyaa keessanii jirtan isinii jecha. Biyya Saudi qofaa miti. Bahareen, Qatarii fi akkasuma Kuweet irraa warri galtan, warri shamarraniitiin, warri dhiiraatiis kallattiidhaan obsa teeknu quunnamtanii. Rakkoo asitti isin mudatu jalaa bilisa ta'uu ni dandeessanii hin jaaran karaa gabaabaa. Wanni isin mudatu hamtuun takka illee hin jirtu yoo barbaade mana keessan isin mana isaa isin geesse yoo barbaaddan ammoo hoteela isinii qabeeti firraa achi teteessanii biyya lallaaltanii raahaa gootanii achi booda karaa biyya teessanii nagayaan isin qacarachuun isaaf salphaadha isinillee akkas yeroo isin caalaan isin hin jaaran. Akkasii daawwattoota keenya kabajammoo kan gartee na biratti bu'ee mana kiyyatti boqotee galuu barbaadus ahlu basahlan manni mana keessanii mana rabbiitii kottaan isin hin jaa manatti buutanii xiqqoo boqottanii finfinnee keessa laaltan jechuudha. Finfinnee kana keessa dhiiroo maaltu deema? Finfinneen tun naggadaaf ni taati, hojiidhaaf ni taati, jireenyaaf ni taati kanallee ni laaltan takka. Inni lammataa yoo gartee kan yaada finfinnee keessatti hojjechuu. Naggadachuu dalagachuu finfinnee keessa teessanii qabaatan akkaataa gartee finfinnee kana keessatti hojjetan keessatti obboleeyyan keenya kan biyya Saudi Arabia irraa dhufe biyya kanarraa abdii kutee gara Saudiitti deebi'uuf akka gartee abdiin kunneen biyya kana keessa taa'ee akka hojjechuu danda'ullee itti agarsiifnaa jechuudha. Kana inni biraa ammoo warri bashannanuu barbaadan biyya alaatti dhuftanii. Finfinnee kana keessa nama hin qabne akkanumatti keessa dabartanii bakka itti dhalatan deemtaniif ni jirra nuti isiniif as isin garsiifna waan jira dhalatanii bashannantanii suuta deemtanii jechuudha. Maaliif nama hedduu kan hin arge ni dhufa nama hin beeku finfinnee kana ni sodaata na haa tanfaa jaa kattituma gara biyya isaa deemaa jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo amma gaa eeroppoortii geenyee jirra. Nama simachuuf deemnu barbaadaa jirra gaa. Gara olii san jirti jettee nu bilbiltee jirti. Kun nu bira geessee jirti gaa amma. As gaal fallee. Daawwattoota keenya waan ajaa'ibaa kan yeroo gartee eeroppoortii turretti agarri tokkootu jira. Yeroo manatti galletti sirriitti isin ibsina. Waan kanarraa barumsa guddaa argattan jechuu yaada. Yeroo galame sirriitti gataa'e isiniif hima. Bismillah, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleewwan keenya kanneen gartee sooshaal miidiyaa dhaan daawwachaa jirtan. Bakkuma jirtanitti nagaanyi rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin bira haa jiraatu hin jecha. Obboleewwan keenya nuti gartee akka hawaasa musliimaa tokkootti akka lammii oromoo tokkootti
nuti gartee dhaamsa toltuu waliif dabarsina. Waan isin fayyaduuf, waan isin miidhu adda baafnee isin himne jechuudha. Wanni nuti har'aan tana anii fi obsaa teeknoo qabannee isin dhufne waan gartee eerpoortii irratti ijoolleen keenya biyya alaa biyyoota arabaarraa yeroo dhufan waan isaan qunnamuu jiru. Rakkoo isaan irra gahuu jiru gartee akka lammii keenya hin mudanneef ergaa bareedaa isinii qabannee dhufne hundi keessan dhaggeeffachuun dura sheer godhaatii koomantii bareedaa nuu kaa'a nu jajjabeessa baarakallahu fiikum. Ijoolleen gartee amata sadi amata afur amata torba guutuu dalagatanii maallaqa isaanii qabatanii dhufan diinaara haa ta'u doolaara haa ta'u riyaala haa ta'u nama hedduutu isaan shawuduu jira. Nama hedduutu maallaqa foorjidii itti kennee isaan gartee maraachuu jira. Akkasumas karaa seeraan alaatiin karaa fokkataadhaan gartee ijoollee keenya hedduu kasaasuu jira. Kanaafuu obboleessi kiyya obsaa teeknoo eerpoortii deemee nama tokko qeebaluudhaaf waan isa mudatee jiru adda baasee isinii himaa sirriitti dhaggeeffadha. Waliifillee sheer godha. Ulfaadhaa galatooma. Tolee galatooma obboleessi kiyya Hamza. Daawwattoota keenya kabajamoo akkuma gaaroof eerpoortii deemnee michii yoo qeeballee dhufneen waan nu mudateetu jira isinitti himna jeesin ture. Wanni isa maal seeta obboleettii teenya takkaatu biyya Dubaa irraa dhufe yeroo gartee eerpoortii Itoophiyaa kana booletti buutu warrumaachi jirantu jira birrii qabdaa maalii jaanii siif jijjiirra jaanii birrii waan isiin qabdu harkaa fudhatan jechuudha. Harkaa fudhatanii maal godhe namni kun maallaqa isiin Dubaayi qabdu kan harkaa fudhate maallaqa Itoophiyaa feekiitti kanne jechuudha. Isiin gaafa biyyaa baatu birriin kam ture birrii isa duraan jiru san si galee santi ture birrii haarawa 2200 kana hin beektu isiin. Keessattuu birriin Itoophiyaa kan 2200 ammaa kun feekii fi orjinaaliin isaa adda namaan beekamu. Nama as keessa ture sirritti ol qabee suuraa keessa ilaalee qabatee nama akkasii beeku malee namni haareen egaa birriin kun haree ta'eef kan as firraan beeku jechuudha. Obboleettiin keenyaas egaa maallaqni kun sirruma jatteeti maallaqisii waan qabdu 1700 fakkaate. Dirhama biyya Dubaayi 1700 fuutee itti kennite inniinis qarshii 2200 kana egaa feekii fuudhee kenneef akkasii qabattee achi teessu argine namni itti hime gaggeessa wayiin bitadha jettu kun sirrii mitinii maallaqa feekiidha jetteen. Akka waan nama kana aeroportii taa'ee seeguutti fiigaa aeroportitti deebite achi wal agarre jechuu miti. Yeroo aeroportitti deebitu gaa silaa kun hattuudha jijjiirratee fudhatee achitti dhaabbata. Jalaa baafateeni. Kanaatu mudatee jechuun obboleettii keenya kana nutillee obboleettii keenya isaan qabnee jajjabeessinee sitti dhagaamin jenneeni gargaarree karaa maatii sitti gaggeessinee jechuudha. Isinii galee. Kanaafuu amma hawaasa keenya kana maal goone haala kamiimee isaa gargaaruu qabne jaadameeti. Tole tokkoffaa isin waan kanarraa maal barattan maal hubattan ergaa jiru isinillee akkanatti akka obboleettii keenya kanaatti akka hin nyaadhamne akka gartee viidiyoon kun daawwattanii. Irraa barattanii waan akkanaa kana ofirraa eeganiifin viidiyoo kana asirratti isiniif waraabnee ergaa kana isin biraan gahuuf dirqamne wanni godhuu qabdan amma warroonni gartee biyyoota arabaarraa gara biyyaa galtan biyya kamurraa jechuun biyya alaarraa warri gara biyyaa galtan yeroo gartee maallaqa qabattanii dhuftan maallaqa keessan jabeessitanii namni isinitti dubbatu hin jiru. Namni tokko tokko maal jaa eerpoortii boolee keessattillee warra achi keessa jiru namarraa fuudhanii dirqiin si jijjiiranii kuni. Dirqi wanni si jijjiiramaa tokko hin jiru. Maallaqa keessa irraa qabattee gisee dhufte karaa gartee hin nyaadhamneen karaa sirriitiin nu bira dhufta karaarra si keenya jechuudha. Si galee. Karaa seera qabeessaan osoo shawwadamiin maallaqa bareedaa gartee Itoophiyaa keessatti ittiin dalagamuu jiru kan forjidaan bilisaa jechuudha irras hin keenya. Kanaafuu telefoonaan bilbiltanii yoo karaa osaatiif sun jira. Bilbiltanii yoo wanni jettan inshaallah nuti rabbii gaditti isin gargaarraa sababa isiniif taana jenna. Kanaafuu bilbilaan adda habaafatu nuti. Akkasii obboleeyyan keenya ammaasis inni biraa obboleeyyan keenya gartee kan biyyoota alaarraa gara biyyaa dhuftan hedduun keessan Finfinnee keessa dhuftanii taaksii gisee qabattan taaksiinis isin fuudhee bakka biraa isin deemee warra isin haatu jira. Keessattuu amma waan badaatu deemaa jira biyya kana keessa. Maali warra tokkootu dhufe warra hattuu haaree jechuudha. Si galee. Hattuu haariyaa leenjifamtee baateetu jira. Hancufa sirratti tufte yeroo ati hancufa maalatti tufteetteeni hoori sooftii sirraa hin naqa maal maal siin jaa jidduu kanatti waan tokko si godhee ati of wallaalte waan qabdu si zarfeeti si saamee baafataa jechuudha. Kunis ni jira nama hin beekne egaa nama biyya hin beekne fira Finfinnee kanaa hin qabne nama isa simatu hin qabne rakkoo egaa kan hin jedhamne rakkoo hedduutu raga. Kanaafuu biyyoota alaarraa gisee dhuftaan manni keessan jira manni kiyya mana keessanii naa bilbila na bira koottaa as. Qubattanii hafuura baafatanii nageyaan ilaa biyya keessan Harargee ta'us Arsii ta'us Walloo ta'us Jimma ta'us ilaa bakka gartee
itti isingaltanetti isingalchine jechuun ulfaadha galatooma rabbiin illee quraana keessatti wataawanuu jedha gartee wal gargaara khayriirratti jedha obbuleessi kiyyallee ni jira anillee ni jira yoo gartee firri keessan ahliin keessan magaalaarraa fagoo ta'anii dhufanii asitti gartee isin eeguun kan itti ulfaatu ta'e nuti bilbiltanii nuti inshaallah halgaas ta'u isin eeqamne mana keenyas ta'u fuunee bakka nuti bulbultanii sanaan booda hanga gara biyya barbaadanitti gartee tikkeeta kunnee isin geggeessuu ni dandeenya jechuudha. Hoteela si barbaadanii jira bakka amanamaa jira inshaallah kanaafuu ulfaadha galatooma isiniin jenna kanuma firoomishiin isiniin gahuuf akkasi daawwattoota keenyaa kun obboleessi keenya Hamzaan jee mana qopheessine jirra gaa nuti kan isin itti qubattan naamusaan nu bira dhuftanii isin simannee eenyuu ta'e nama keenya nama oromoo jechuu eessarraa ta'e isin simachuuf qophiidha nuti waan barbaadan isin gargaaruudhaafis qophiidha. Akkasuma obboleeyyan keenya kan biyya Suudii irraa gara biyyaa dhufuus tiraanspoortii hanga biyyaatti itti galtan keessattu warra Suudii keessa jiru egaa waggaa meeqa hidhaa san keessa jiraa waan ittiin galan warra hin qabnetu jira. Warra sanis tiraanspoorteeshinii kafallee fi hanga biyyaatti ni galchina. Kana waadaa ni gallaa fi nuu bilbila lakkoofsa kiyyaa Duwwaa 9174976 iskiriinii irraan isin hiikaa bilbila hanga aarpoortiitti dhufnee isin fuuna kanumaan isin hin ja'a nyaadhamnee isin hin janna kanuma isin hidhamne obboleeyyan keenya viidiyoon keenya kan har'aa kanuma fakkaata. Wassalaamu alaykum. Viidiyoo biraati walitti deebina nagaa nuti tura. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.